kennamoo eenyutti kennu kun moo saabirumti dha kadhatanu wal gargaara. Ishee saabiritti kenna sagana inni kun waan cimaadha kottaa. Isii kan Arabaa kana waraabii fi Arabiffaan kadhannaa fi inshallah isii kana waraabiif. Annar madaamii keetii rikardii wani siin erga keessaan kunottu. Waraabii kenniif. Mana. Maqaasii natti himi maqaasii. Jechuun abbaadhaaf kadhachuudha kan isin barbaadde abbaa du'anii jiranii du'aa kan abbaatii abbaa kootii akka du'aa inni kadhatu. Maqaa abbaasii naa himi. Isin Faatumaa garuu abbaasii. Maqaa abbaasii. Yookiin maqaasii yookiin maqaa abbaasii maqaa abbaasii abbaasii ta'a. Abdulkariim jedhama. Faatumaa Abdulkariim jedhamti Faatumaa Abdulkariim. Jedhamti Abdulkariim jedhama abbichi. Faatumaa Abdulkariim maashaallah. الله أكبر بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل قبر عبد الكريم روضة من رياض الجنة اللهم افسح له في قبره اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اجعل هذه الصدقة التي تصدقت عنه بنته اللهم اجعل له في ميزان حسناتها وفي ميزان حسناته يا أرحم الراحمين اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم تقبل هذه الصدقة التي تصدقت بها بنته فاطمة على مسجد بنو بدلي اللهم ارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله يا ارحم الراحمين اللهم اجعل هذه الصدقه في ميزان حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم يا ارحم الراحمين اللهم تقبل عنها واجعل لها في ميزان ابيها يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللهم اقض جميع من ساعد هذا المسجد الذي اهترق بيد الكفار الفنتيين التنصيريين التبشيريين اللهم أرنا عليهم على الذين أحرقوا المسجد عجائب قدرتك فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا متين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أشوفان قالوا توكلتوا تناجع كان توكلتوا روحنا أبو سائنتو الله أكبر يا ربي أبوليتي كينيا كان توكلت يا ربي يا الله شيخ كينيا الشيخ محمد ساني دربوا مجلس قدنا جماتين كما دي دمكنتي شيخ مساني أنا اللي نمنا كلبوت جالة دقوية الراولين ولا قلت بسم الله توكلت ربي نتي إسان جالتي بكا سانين جرتي مكا إساني تنكرشي كان كنتي حاجاك إسا ملتا حاجاك إسا لوكتا ربي سيفا باسو وانتي أتو أكسنا تيجتي قلبي كيسا يادين وانتي أغرتي أتو أكستي ناتو ليجتي قلبي كيسا يادين أغرتي وان دنيا كيتي آخرا كيتي تولو تأيجنا ربي سيهاتا هيسو توكلتو جتي مقام وقافتي همتو سن أرقين خيرين سن دبين قافتي قويا قياما سنة خديجة بنت خويلد وجن ورا أغرتي قراك أني أركا والقبتي جنة ربي كيسا دداك ربي سيهاتا سيسو ماتي كان كي بسم الله الرحمن الرحيم كانت مقا سانيتي نيتي وردو اجر وبولوان كوجتي قبري ساني چف جنة ربي هاتا يسوف مد البصر ربي تهبلسو ملائكان برو يو برجراتي ملائكا سن برا باسي ربي ملائكا رحمتا اتسيفها رمدو اگرتے ماتي كي ورجر ربي عمري ساني نيف سيفا ايرسو وردو قبري جلو قبري ساني كي تربي سانا كنن سيسو علمو كيمو بسم الله الرحمن الرحيم أبتي جتة علمو كي دين جتة نفكاتا مجا كيمو عالم العلامة مفتي عالما دكتورة الدنيا رتبيكمو
mucaa agarteedha akka reetti ganda keessaa marrattuu miti akka leencaa addunyaarraa baroodu rabbi si haa taasisu oluma rabbi si haa taasisu kan sababaa isaatiin حافظ القرآن مفتي على ما في جنان كعبار ربي سجلا بنمي جنان هذا مفتي الدنيا في جنان يسدوكا داخل الكعبة تولين صلاة ربي سياتا يسو وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم بريسا إلا بريسا تعالى maaltu waan kan akkasine jecha lamarnaa buuftan maafan barbaade maatii kan koo akka rabbiin gara amantaa islaamaatti yookiin shahaadaa qabatan ulaa kadhaa itti obboleettiin kiyya tokko Faaxumaan qarshii 5,000 kennite isii duukaan abuusaa wayifan Faaxumaa limmoo ishi Faaxumaa shahaadaa Allahu akbar ya rabbi ya Allah ya rabbi guddina keessatti ya rabbi quwwaa keetiif quduraa keessitti ta'u Faaximaa limmu sarpiraayizii nu goote tokkoffaan masgida kuffaarri gube ijaarsisuudhaan qarshii kennu lammaffaa immoo ofiisiitiif akka islaamummaatti dhufte shahaadaatti dhufteen illee sarpiraayizii nu goote kottu bismillaahi maatiin kee hundi sirkatti shahaadaa qabachuudhaan rabbi sarpiraayizii si haa godhu bismillaahi rahmaani rahiim maatiin kee hundi alkan edanaa irri barafanii shahadaa qabattan karaa intala keessan Faaximaa gortan malee jireenyi bara baraa hin jiru watti jedhu wayi isaan itti mul'ate ka agarteedha yaa intaloo keenya kottuutii shahadaa nu qabsiisi kasiin jedha rabbi si haa taasisu rabbiin ati yawwan dhaggeeffattee qaraatee biyyaa baatee qorattee islaamummaa qabatte maatii kee immoo bismillaahi giiftii rabbi sii kenne jennaan harka kee irratti kan shahadaa qabatan rabbi si haa taasisu wallahi baay'ee tokko nutti dhagahame haadha kee abbaa kan kee maatii kan kee obbolaa kee quxusuu hangafa yoo qabaatte abbaa manaa yoo qabaannellee kan tawhiida qabu rabbi sitti haa qabu jarallee bismillaahi irrahmaani irrahiim rabbiin karaa ofii jaallatu karaa laa ilaaha illallah muhammadur rasulullah rabbu'anii jennaan fudhattee hajjii ardal arafaarra kan walii dhaabbattu rabbi si haa taasisu naa ta'eera jettee immoo shukrii dachaa waan irra kennite galateeffannaa kan kennitu rabbi si haa taasisu وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أما أرنا قلفتو أستاذ بالباسرين ناقبا اتنافه أن ألتوك جبات تا دايك أبراسان كبا دايك اتيكنا نفيدما إسين نفسي سانجرات إيفما قداسا وندم تكيسانو يو إيش الحمد لله ألتوكو ميتكاسي الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل الحمد لله. الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله. تفضل. بسم الراحة. آمين. جلتو بقى دومونا سينسيسو دي دينا نيجا سلاتي شبكان ندي دينا أول سيرو لاباي ركتشاتو ريكيسو نموسي برسيناني سيما argine natti fakkaata yeroo hedduu immoo gizee laayivii irratti seenuu hedheenan dadhaba har'ammoo alhamdulillah jecha lama qofa nuun jedhi sa'aatii keenya finneerraa fooloo baakisii godheeraa boraasofna. Ishi bakka kama keessaatiin naaf ergi akaawuntii ta'u lakkoofsas ta'u inshaallah birrii 15,000 Gobus. Inshaallah nama wayitii birrii 15,000 ni yadde kun immoo nama wayitii fan birrii 5,000 keessaa ni yadde inshaallah du'aa godhii fi barumsa ilmi irra jiraallee baay'ee tokkos nama jedhudha. Nama nakkaan kabajuudhas nama na kabajuudha akka rabbiin galmaan gahutti du'aa inaa godhaa fi yaa rabbi alhamdulillah si jaallannaa nun komatiin jalanaa turtaa kaayyoon keenya kana milkeessuudha waan ta'eef bakka kee namni biraa galee kayrii dalagnaa itti fufna qarshii 15,000 5,000 nama ilmi irra jiruuf jettee dubbiin ni yaala du'aa inni itti godhama al tokko booddee jechuudha nama 10 fudhadhaa itti naafuu fi maatii jaalalaa let's go tawakkaltu afuutunaa jedhi bakka kan kee naman galchaashi ummu ammar bakka kan kee naman galchaa afuutunaa jedha eshi maatii jaalalaa itti fufi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullah munisa gobos yenenaat munisa mangisti eshi itti fufi inshallah anillee
kuma kudhan inshaallah nan niyyadha bi'iznillah dhuma ji'a kanarratti jechuudha. Du'aayi naaf godhaa haadhaaf abbaa kiyyaa raamata ijoollee kiyyaallee du'aayi naaf godhaa akka bakka yaadannaaf gaanu isiniin jedha. Maal kooti raamatee? Inshaallah. Haadhaaf abbaa kiyyaaf raamata naaf godhaa obboleettii kiyyaallee raamata naaf kadhadhaa isiniin jedha. Akkasuma ijoollee kiyyaallee akka rabbi naaf guddisutti du'aayi naaf godhaa. Anillee yaada muraada kiyya akka rabbi naaf guututti du'aayi naaf godhaa kuma kudhan inshaallah. Jalatee aamiin jettaa maatii jaalalaa ulfaadhu galatoomii kabajanii qarshii kuma meeqanaan jette kuma kudhan walumatti du'aa isii godhamaa haadha kan kootiif abbaa kan kootiif obboleettii kan kootiif maghfiraa akkasumas ijoollee koof jettee walumatti du'aa isii kadhatamaa itti naafuu fi arabiffaan kan barraa'e kun afaan faranjii barsiiftee arabiffaan. Waalaikum assalaam warahmatullah itti fufi giftii koo. Ayya inshallah anillee na dhukkuba harka wallahi mokkoro hedduu wayinnatti jira yeroo hedduun kufa wama kana qofa ni madda harka mirgaa wallahi mataa korra keewwadhee ciisaraa ammaan kanallee na dhukkuba du'aa naa kadha qarshii 15,000 inshallah nan kenna. Asra amnisti maal ta'e harki kan kee giftii meenatti maal tokko? Al tokko natti maal akka harki kan kee ta'e? Wallahi na dhukkuba biyyallee galee yeroo hedduu nama na mokkora yeroo hedduu dhukkubsadha. Du'aa naa kadha inshallah garumaa fi akkanaan mokkorama yeroo hedduu jechuudha. Qarshii meeqanaan jette Zeenaa? Diinquma namaa kana keessatti na mokkora birrii 15,000 inshallah nin kenna. 15,000 jalatee aamiin jettaa yeroo ustaaziin du'aa kadhatan nama muraasan fixaafanii yenee እናት ፈይቡል ቢስሚላህ እሺ ኢትናፉምና ኮልቶን ኦሮ KOLTON ኦሮ አየ ገለቶማዳ አንዱማ keessaniif nagaa yaa ta'u anillee amantiin koo islaamaa miti garuu immoo uummanni islaamaa obboleewwan kooti waan ta'eef ani barataadha magaalaa Ambootirraa qarshii 100 eessarraa koltan itti fufimee nagaamu ani amantiin koo illee islaamaa miti garuu immoo wanti hundumaa waldeeggaruun dirqamadha waan ta'eef yenee abbaat ani barataadha Amboorraa qarshii 100 amma nan dabarsa. Maqaan kee sirrii maanni koltan? Lalisaa Abbabaa. Lalisaa. Biyya keenyaaf tokkummaan hin barbaachisaa wal cinaa dhaabbachuun wal deeggaruun wal jajjabeessuun obbolummaan keenya kanaan mul'ata. Amantaan koo kan biraa ta'us isin cinaan jira. Mangistii darrasenyi naa ergitaa gashitee shi isaayyuu immoo barataadha. Utuun hojjetaa ta'e miilee nan kenna. Galatoomi Lalisaa koo shi yenee abbaat. Ustaazii du'aa itti godhaafi. Abdul Basir akkanatan wayyee Ustaaz Abdul Basir kendi al tokko. Kan isaanii dheeraadha. Inni kun isa inni muslima miti amantaa biraa keessa taa'e waan inni kana niyyate rabbi karaa ofii jaallatu irraa buusu jechuma lama qofa jira. Allahu akbar. Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lalisaa koo lafee koo dhiiga koo foon koo rabbiin bismillahir rahmanir rahim waan ofiisaatii jaallatu rabbi si haa gammachiisu. Waan agartee ofiisaatii akkati taatu akkati jannata galtu akka godhee rabbiin kiyya kenna bareeda saasii kenne rabbiin jannata si haa kenna. Akka godhee rabbiin jannata siif kenna. Akka godhee kallattii agarteedha ofiisaatii jaallatu kallattii ilmi namaa ta'uu barbaadu rabbi si buusee jannata siif kennu nama qophaa masjiida jaalu rabbi si haa taasisu. Allahumma salli. Eshi itti fufna al tokko manzila nama muraasan naafaa Abdul Basit du'aa jabaatu sin eeggataa jira naa qophaa'a. Eshi manzilaa kootti naafuu fi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam manzila Maqaa maastarii akka rabbiin haadha manaa gaarii kennutti akkasiin du'aa gootanuuf birrii 5,000 birnaan galchaaf rabbi jedhe inshallah. Haadha manaa maaster fuudha gareera fuudhin fuutaa 2019 warra bareeddu 2020 mucaana fakkaatu Allahu akbar.
Isii kana kophaatti kadha maastar carranaa kennu. Isii kana kophaatti kadhanaa kennu isii kana. Kophaan kadha isii kana. Ayyee. Sii miti isii kana yoo ta'e namni sinnaa hojjete. yaa Rabbi guddina keessitti haa ta'u. Yaa Rabbi arjummaa keetiif jabina keetiif qabeenya kan kee guddina keessitti haa ta'u. Yaa Rabbi intaloo hamma maastarii du'aayina kadhatamu jettee mucaa agarteedha ijoollee shabaaba hojii ulamaa hojjetaa jiru. Hojii du'aataa hojii ambiyaa hojjetaa jiru kana du'aayina akka kadhatamu jette awwala rabbiin si haa milkeessu. Obboleettii keenya awwala kulli shay'in rabbi si haa milkeessu. Maastar Sharafuddin kiyya simmoo intala agarteedha. Rabbiin ofii isaatii jaallatee malaayikaan Jibriil jaallatee malaayikaan samaa'ii martii jaallatee agarteedha. Ka Rabbiin jaalala sii qabuula sii dachee keessa kaa'e Rabbi sitti haa kennu. Intala la kan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam zawjatan saalihaa jedhan allatii idhaa ra'athaa sarratka kan gizee ati ilaaltu ila onnee kee keessaa bittan jettee si gammachiiftu. Gizee ati bar warra gaarii jechuun akkasiin Rasuulli lafa kaa'e sallallahu alayhi wasallam. Gizee ati ajajje immoo tokkichaan siin bultu. Gizee irraa fagaatte immoo kiisha kee irratti maallaqa kee irratti lubbuu sii irratti ila akkaawuntii keetti kan ofirra ishee hamanattu kan isiin situ na caala maastar kiyya siin jettu kanati immoo situ na caala jettuun kan akkasii bismillahir rahmanir rahim kana alatti dhuftu alatti alaa wal dhuftu waan ati ijji kee ilaaluu barbaadu taatee waan funyaan kee fuufachuu barbaadu uffattee waan agartee qalbii kee keessaan kan qalbii keetii waliin haasoftu bismillahir rahmanir rahim rabbi sitti haa qabu. Yeroo akkana yeroo du'aa kana agarra Abdul Basir inaafaa jira Nuuraanis lammeeffachuu koo wayyuu itti fufa sagantaan keenya altaan Basir Ibrahim kadhata inshallah. Waalaikum assalam. Al tokko nan fixaa manziilaa koo gadiin si buusaa 5,000 kudhan karoorfadhe waan ta'eef gadiin buusaa. Akkaawuntii keessaan naa dhii maastar. Bakka manziilaan illee akkuma beekamu dhingaggallee akkasii yeroo marallee nama akkas namoota miskiina gargaaru alhamdulillah namoota yeroo angaafadhe hiixachuu danda'anu hedduu rabbiin naa kenneera kaleessa kennee hadhan qabu. Arra lammaffaa jedhanii kan duuba hin jenne jechuudha. Ijoollee jajjabduu